waa tokkoon isinitti dhiyoo kana na beellamee laaqana wajjin nyaanne yee gurbaa jedhee maal qabdaa jedhee na gaafate kana faan qabaan jedheen maqaa keetiin jiraanaan jedhe du'aadhaati lama duute ilmoo kee maaliin guddatti maaliif haadha manaa keetiin hin goone aniifati lubbuu qabna inneetu jettee amantaa jedhe yeroo hunda kan na gubu beekateeraa caaluun lubbuun kee hin jira jettee yaadiini lakki haa cimaa akkana jettan durii sodaanne amma sodaadhe nyaan jedhe akka baalageen itti hixattu beekeeraa jechuudha waa tokko qofa waadaa gala Hacaaluun akka namni du'utti hin duune ilmi namaa hin dhalataa hin du'a namuu hin du'a namni garuu kan jiraatu gaafa dhalate otoo hin taane gaafa seenaa hojjete bu'aa jiraachuu otoo hin taane dhiigas boonye Hacaaluun finnu waan ta'eef seenaa Hacaaluu akka hin dabne akka hin sharafamne seenaa Hacaaluu akka warqee bocametti mormatti kaawwannee kaayyoo inni du'eefif seenaa isaa dagaagsuudhaan gumaa isaa baasa. Waanaan har'a dubbachuu wallaalellee boru gochuu nan beeka waan ta'eef bu'aa nafnu gumaan Hacaaluu badees hin badu bu'aa si nafnu na of kalcha.